Ganna baasa alumatti. Haa duutu asumatti. Awwa ati afaan akkan hin jiru taate na aarsitaa Wallaahi inuma geessu ni feeta ati isheen ni jaalatte kalaas. Inuma Maalin geessu. jaaladha? Kalaas hin geessinu. Keefittin jaaladha jaartii namaatti jaaladha. Dantaa isheeti gaamee haa geessinu akama kalaas. Keef- Yoo haadha ilmaanitii bar ilmaan. Du'i du'i asitti waan. Keefittin geessinu. Asitti du'ee nu heetti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota wardaa Oroodhaa akkam nagaa qabdanii fayyaadha jirtani. Jirra egaa kunoo wardaan akkuma egaa Dhukkubsattee egaa nu harkatti dhukkubsatte kunoo ciisu jirti. Miyyoon nu harka laaffatte obboleeyyan kiyyaa du'aa'idhaan du'aa'in nu bira dhaabbadha egaa obboleeyyan kiyyaa egaa akima geessinu akka akima geessinaati miyyoo tanaa wajji akima geessinnaa miyyoollee egaa lolu jirti. Awwa miyyoo tana akima geessina jechuun miyyoon beekta na harkatti nama adabsu jechuun Akkana godhuun gaa jechuun rabbillee hin jaalatu. Haakama geessinu aboo tana haakama hin geessinu tite. Maaliif hin geessinu? Laaboo hin geessinu nama. Haye. Barboo nama arboo Laa hin geessinu haakama. laawa daruurii Laa haakama geessineeti hin geessinu. dhalaadha yaa'u booda ammaa Laa ishee haakama hin geessinu. noon harkatti waa taatee booda. Haa duutu malee hin geessinu. Kalaas. Du'insa moo du'insa hin jaalanna du'insa wal hin Inuma jaalanna. hin geessinu gaa kalaas. Yoo irraa qabaatte geessi bakka an keessa hin jiru kalaas. Hay na wajjin geessitu amma Geessi eessi wajjin kalaas. Ey na wajjin qabee geessire. Kalaas hin geessu inni. Bar miyyoon laaffatte. Haa duutuu kalaas. Hay haa duutu. Eewa. Amma naafet akka wal lolle gaa. Dhalaan Kalaas dhalaa. wal lolla malee inuma hin geessinu kalaas haa kana. Haa Keefitti duutu malee asitti. keefitti hin geessinu. Dantaa ishee. Kalaas. Hay haa ilmoo namaati miyyoon tuni. Dantaa ishee. Wardaan la amma ani sii miidhu odoo hin taanetti ani akkana gololchaan Golochaan na miidhe sitti irraa kafaladhe malee mushi isii miidhuudhaa miti Kalaas isii miidhe yee hin qabne beektaa isii tana beektaa namni Yoo daakama geesse kalaas an keessa hin isi jiru. namni illee kan isii barbaadu isii barbaadu hin agarree garuu nu amma nu harkatti dhukkubsatte ay booda namni maal naan jedhe yaa ni ammaa kunoo ka Na abaaru jiranii abaarseen uummataa maal na godhaati isii tana na harkatti laaffatte laali mee tanaan na marare malee jechuun gaa amma akkaataa jaarsis illee dhufuu didee ji Dantaa jaarsatti dhisu. nama isii barbaadus hin agarree jedhe amma nu harkatti laaffatu tana laaffatteera amma dubbat miyyoon ol ka'uu dadhabdee ciisu jirti. Dantaa isheetti dhisan geessinu. Aboo dantaa ishii odintinnetti gaa an amma fuudhetti namatti dawwaleetti gaa namni dhufee na wajjin makiinaa Aboo dinni geessu. makiinaa qabadheetiin gaa yoo ofirraa geesse malee akima Kalaas amma yoo asitti na harkatti mana kanatti waa taate ta waan biraati gaa amma ta biraatti natti Kalaas deema. irraa qabaannaan geessa ani bakka keessa hin jiru. Warda ol kaatee dubbatuu hin dandeessu? Yaa natti hin baatu. Amma eessa si dhukkuba qoy? Kan dhukkubna hin jirtu. Qaama guutuu na dhukkuba. Qaama maaltu si dhufa gaa namni uleen sitti hin jiru gaa yeree maal taate qaama guutuu. Maaltu hin tumin uleen ajjeefte miyyoone. Maaliif sitti malee nu sin tunyane? Haa nan tumine. Maaltu Du'aa na dhibaa fayyaa jira qabna duraan sagalee duraan inuma sin fayyaa tunyane. qabu. Inuma sin tunyane. Edaani qaaddanii Hay ofirraa ganna alaa gaa dhibbaayyee. jechuun yoo an si biraa deeme yoo sitti himte malee gaa yeroo an si bira jiru gaa ulee dilasi waan garre gaa. Hanga nu harkatti gidee Akkuma geessitetti ammallee si dhoorgite alumatti ganna baasaayya. alatti gamaa gadi baafne gaa amma booda gaa jechuun amma namni as barbaadu isa waan garreeti laa jaarsi golochaan golochuma golochaa an faraqaa golochaa sin qabne malee bara meeshaa an si miidhuudha si miidhuudha sin qabne baran. Miidhaan miidhaan tanaa oliin jirtu akkuma na geessuu diddan. Akkanaa miti ree akka akimi jechuun akimis ma geessina ani namni kun dirqama gaa waa'ee nuti duraa akkaataa si qabne sani golochaa dhabne amma akka namuma si barbaadu si rifatu dhabnee jira gaa amma na harkatti waa taatee booda rakkoon rakkoon narra dhufa. Ee odoon si harkatti du'e tana darani haakama na geessaa gaa. Haakama sin geessinu. Akkam Asuma duutee duute malee, taate? ee asuma duute Maal malee si akkuma jalaa sin geessan. balleesse? Eenyuma akkuma sin geessan abadan. Yaa Oromo barana barana immoo siboo maaluma si maaluma na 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 natti jira yoo barana afaan miyyoo tana silaa na golochuma silaa akkatti na hidhee na adabsisantu silaa isa barbaade jeetiin jaartii isaa qaba malee Ani isii amma dhalaan harkatti gisee dhukkubsatte nan na inni yaaddawa waamete amma lubbuun asitti na galtee jirti. Dantaa isheetti dhisi boo inuma akuma Laa amma yooma asitti nutti duutanii Kalaas yoo hin rakkoodha geessinu biyya ati yoo kanatti. ni jaalatte ati ishii kalaas hin geessinu dhiisi ganna. Maal jaalatu miyyoon bara duraan obbolummaa walii qabna miti yoo hin jaalane Kalaas si gaa jaalata. abadan inuma hin geessitu kalaas. Keefitti hin geessin. Bakka kan geessitu. Ni geessina. Haa duutu, haa duutu asitti. Laa laa akama bira geesseetiin Inuma hin bira geessu. akama geesseetiin efa wayyootte booda bira qayyolchina hoo qayyolchina illee takka hoo. Inuma hin geessu naa kana, inuma hin geessu. Ganna baasa albatti. Haa duutu asumatti. Awaa ati afaan akkan hin jiin gaate na aarsitaa. Wallaahi inuma hin geessu. Ni feeta ati isheen ni jaalatte khalaas. Inuma hin Maalin geessu. jaaladha? Khalaas hin geessinu. Keefitti hin jaaladha jaartii namaatti jaaladha. Dantaa isheeti gaamee haa geessinu haa kana. Khalaas. Hayyoo haadha ilmaaniiti bar ilmaan. Du'i du'i asitti waan. Keefitti hin geessinu. Asitti du'i waan hubetti. Ilmoo dhaltee hin qabdu. Dantaa ilmoodha. Du'i asitti waan hubetti. Inuma haa hin geessu. Aboo afaan waan garte naatee oroffate naatee. Wallaahi inuma hin geessu. Khalaas inuma hin geessu. Waan garte naatee. Inuma hin geessu haa Hai. kana. Inuma hin Geessitu geessu. geessitu maal? Inuma hin geessu. Isii Abadan. isii adabsee mere. Abadan gaana. Ani maa jiru hin geessu haa kana. Qixaate qixaate maa jiru. Ani maa jiru ishee haa kana geessu. Keefitti hin geessin. Khalaas haa duutu asitti. Laa amma khalaas boone namatti hin dawwalee fira nama yaammadhaa fira. Dawwalin hidhis namas ijaamin. Maal biyyaam na harkan namni yoo laafatte ol qabime ol qabime yoo Qabu haa duutu. bishaan bishaan obaaftee biyya namni biraa gaddee bishaan obaaftee. Duutu haa duutu. Asuma- Akkashiin duutuun barbaada wara. Khalaas. Keefitti akkasii duutu ati obboleettii qabdu qoye. Obboleettii qabaadhullee ishiin tun akkashiin duutuun barbaada wara. Diluma kana guutuu ati miyyootu maal sitti taatareen ani sii wani qixaaxefi akkaataa golochaan duraan na qixaaxe sanitti garaa keessa na jiraanin duraan isii qabe isinillee ishii barbaada waan garre fooyyum viidiyoo maru jiran malee nama waan garre amma yoo na argatte waa taate waan biraatu natti dhalata amma of sodaadhetin jira amma Takka fi sodaatin haa duutu takka fi sodaatin dantaa ishee. keefitti kana itti waate ati amma na aarru jirta miyyooti waa takka hin dubbatin Artullee laa hin waan dubbatin natti hin baas geessu khalaas haa kana. Natti hin Inuma dubbatinii. geessu. Khalaas hin geessu. Natti hin dubbatin khalaas. Khalaas haa kana. Jawwaala kana qorofta Khalaas nama na gaafa. dheehin malee inuma ishee haa kana geessu khalaas. Hai. Abadan. Yoo namni amma as biraa qabballee bishaan waaftuun Inuma oo mataa isa dhukkuba kiniin Haa bittu duutu akkasiin duutu barbaadu maaliin godhaan bishaan obaasawu haa duutu. amma waan biraas hin jiru. Maalaa deengatti sitti kan jedhan eessa qas? Aakaa maal geessa miyyadha. Inuma hin kennu hin kennu maallaqa. Keefitti kan inni maalaa anaa xiyya sitti kan xiyya sitti kan Hin kennu maallaqa. Khalaas idaan maatu maallaqa nurraa baaftee ganaa ishee haa kama geessu. Dantaa ishee maallaqa nurraa baasa dhufte hin talat. Inuma gaa kama sin geessu sun madduutatti. Maalaa xiyya sitti kan malee an bara kan keessa gaafanne xiyya sitti kan Kan keetuma sanuu sitti hin kennu khalaas. Eewa. miyyoo barjaatti namaatii booda rakkoon nurra dhufa. Dantaa ishee haa duutu. Abadan haa duutu ishee. Inuma haa kama sin geessu. Abootun maal isin jechuun. Qayi natti kan maalaa bakka Inuma hin fuutuu. kennu inuma hin kennu khalaas. Haa sanduuqa banii natti kan qayi. Haa duutu hin kennu. Khalaas hin kennu ree. Way ajaa'ibatu miyyoo miyyoo ajaa'ibaatu natti qabate. Awwaana kana kan mata jabaate jeeti gaafa si fiddu akkas ta'e. Khalaas hin kennu. Dilma kana waraanuma ajaa'ibaatu natti daa'ima jaarmaa ajaa'ibaatu qaba. Akkuma ishiin duutu barbaadaan jeeran. Laa amma kayitti Si miyyoo. godheen ajjeesuu feeta. Dantaa hin ta'e Laa amma nurratti laaffatte miyyoo amma la jaarti namaati miyyoo. Amma jaarti namaati namni magaalaa kana keessatti yoo amma mana biinitti miyyoo wardaan waa taatee jenna amma waan an aybiidha waan kanaa kanaan dhagahu kayitti didi maallaqa jiru natti kan. Laa yoo duute. Amma kayi Yoo kayi. duute wayi dachiidhaan qarti. Duuna inni awwaala khalaas haa kama hin geessu. Aa warda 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 akkuma si geessan ol godhume Ayyana geessaa haadha. ol godhume ol godhu taa'uu hin dandeessu. Idaan kama geessu ta'an maatu. Nan geessa hodduu qabadhu Inuma taa'e. hin geessu. Boodduu qabadhu taa'e afaan Khalaas inuma hin hudduu qabadhu geessu. taa'e hudduu qabadhu Abadan hin taa'e. geessu khalaas. Hudduu qabadhu taa'e amma afaan qabadhu afaan walitti Hin qabadhu. geessu. Warda ol godhume jaarti namaati miyyoo booda anjaawaniin ansii miidhuudhaaf deeman. Haa duutu inuma. Qixaate qixaate rabbiin rabbiin boo nun dhiisu warra. Warda amma mataa si dhukkuba? Qinee manaa bitaa wayya. Hin bin. Qineensa binna daan maatu. Haa ganna baasa alatti. Hin baa asuma duuta. Ajaa'iba yaa rabbii. Miyyoo gizaan si biraa yeroo mana kana bira si biraa gabbee nyaatatu kan taasa. Hin kennu maaf hin kennu haa duutu. Yaa rabbiin nun dhiisu nyaatatti kan bishaan dhubaasii. Dheengadda kaasette kafoo nyaattee waa meeqa nyaatte hin nyaanne. Khalaas haa duutu ree maatu waan nyaattee ni kaaddi. Haa duutu. Keefitti kaadde. Dheengadda kafoo ni kana kana sitti nyaatte. Laa amma yaa akhi yaa akhi namni maal jedhu maal namni maal nu ja'a amma ka asitti nu arge maal nu ja'a asitti waan yoo Waa taatee amma rakkoo guddoo nurra dhufaa gara. Rakkoo guddoo nurra dhufaati. Magaalaa tana keessa hin beektu amma si'ata amma dheengadda wanni si goone maal akkana akkana gortisa. Kalaas gaa inni hin geessinu waasutti duutu. Naa dawwaa nama taatetti biiftuu lachullee. Hin dawwallu. Biiftuu. Biiftuu ree atis duraan gaa namaa kan itti maal gootaa biiftuu raqama biiftuutu hin qabu nama raqama jawwaalni yaalaa badee gaafa duraa isii qabu. Ni qabdaa sammuudha. Sammuu eessaan beeka natti kennaa telefoona ishee. Telefoona eenyuti telefoona nama ganda warra ijoollee hara keessanii mana keessaa qabdu hin qabdu mana keessaa. Telefoona kiyya akkannaa kanarraa fuudhan achi keessaan qaba. Hin kennu. Telefoona bar mijoona. Harkaa qaba. Naa harkaa qaba. Mijoo telefoona fi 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 maallaqa sanduuqa keessaa natti kakkanniin siin jedhamu farra Telefoona makina isitti sin akuma kennu. jeetu. Maallaqa sitti hin kennu kalaas. Maal bakka ammaa kana dhufeetati. Kalaas akkasi duutuun barbaada gaa. Awa mataa kun na oowwe kam ta'a yaa akhi. Yaa akhi miyyoo ati garaa na garaa na oowwisin duraan garaa na oowwu jira maal taasise. Kalaas gaa hin raadessi. Kaay ati kaay maallaqa natti kan na Hin lafaa kennu kaay. hin kennu. Kalaas. Hoy abruma ajaa'ibaati yaa akhi. Miyyoo namaa laaffatteera miyyoo. Dantaa ishee hin raadessi. Haa duutu. Hasbunallah wa ni'mal wakiil. Dantaaleen ta'e tolchii taate.